Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Mee daawwattoota keenya si'adhaatii dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo asirratti argamtan hundumti keessan jajjabaadha. Seenaa mi'aal tokko jajjabaadha. Seenaa dubbii hatattamaa yookiin ergaa hatattamaa isinii wajjin dubbadhee bahuun fedha jechuudha. Egaa dhiifama jecha networkii turan tokko na duraa kutee jira. Egaa akka seentaniin mee mee ijoolleen Oromoo jarri dhugaa jaalattanu, jarri dhugaaf nuuf ta'a, dhugaa liqimsina, dhugaa nuuf galti jettan hundumti keessanuyyuu share akka gootanu abdii guddaan isin irraa qaba. Gamanumaan ergaa kana isin biraan gahachuun barbaada. Mee keessatti ijoolleen Jimmaa akka share gootanuu barbaada jechuudha. Ergaan kun ergaa atattamaati. Likkii likkii jaraa itti himnee bakka jarri jiranutti jara eeggachuu dandeenya jechuudha. Maaliif turanii turanii madaa keenyatti bu'aa jiru waan ta'eedhaaf, madaa walitti bu'uun kun faayidaa illee hin qabdu jechuudha. Egaa akka seentaniin ijoolleen asirratti na ilaalaa na daawwachaa jirtanu share akka naa gootanu abdii guddaan isinirraa qaba. Hundumti keessanuu jechuudha. Waan namni ergaa dabarsu tokko immoo share hin gootu yoo taate badee jechuudha, jira faayidaa hin qabdu jechuudha nu jala. Nu jala jiraachuu kee hin barbaannu jechuudha nuti. Wanta ati nurraa gootu hin jiru jechuudha. Maaliif nama baay'eetu bakkee jira waan ta'eef, jarri nu haa daawwatan waan ta'eedhaaf. Kamiifuu ergaa kootti gamanumaan yeroon seenu, egaa Caalaa Bultumeef Funyeedhaaf dhaamsuun barbaada jechuudha guyyaadha. Dhaamsa addaa jira dhaamuun barbaada. Sunis maayini yoo jettan, yeroo qubna garii qubna gariidha. Yeroo waan dhugaa dubbatamu hin jaallatu namni baay'een keenya. Yeroo namni soba sobu jaallata gariin namaa jechuudha, baay'een nama yeroo hammaa jechuudha. Egaa kamiifuu gamanumaan wanta isinitti dhaammadhu, akkasii yaadaa guutuu asirratti naa barreessinu abdii guddaan qaba. Wal arrabsuu, wal qeequu faayidaan qabu jechuudha. Akkasii na arrabsaa jirtan argeera jechuudha. Waan nama poostate sana irratti, waa'ee Funyeetiif fi waa'ee Caalaa Bultumee sana poostate jennaan, waan isin jedhaa jirtanii commentii keessan jalatti daawwachaa jira jechuudha. Kanaafuu uummata wallaalan ta'inaa, uummata qafoon ta'inaa jechuudha. Kanaafuu ijoolleen Shawaa keessatti, ijoollee Shawaatiif dhaamsa addaa dabarsuun barbaada jechuudha. Ijoollee Shawaa yeroon jedhu Shawaa hunda osoo hin taane keessa keessa. Amma fakkeenyaaf nam tokko as jalatti argaan jira jechuudha. Kan sila na na qeeqaa ture, na arrabsaa ture. Maaliif dhugaa osoo beektuu mormuun faayidaa hin qabu jechuudha. Turree turtanii turtanii madaa keenyatti nu hin bu'inaa, madaa of keessaa qabna waan ta'eedhaaf, hin irraanfanne, hin irraanfanne waan ta'eedhaaf. Gocha Caalaa Bultumee nurratti raawwate tokko hin irraanfanne nuti. Yoomuus hin irraanfannu, hin hafus. Kun waan hafus miti. Dhugaa jirtudha jechuudha. Kana baruu qabdu miti keessanuu. Caalaa Bultumee akkanatti dhiiga obboleessa keenya xuuxee ka'ee, dhiiga obboleessa keenya dhangalaasee ka'ee akkanatti hafee hin hafu jechuudha. Hafee hin hafu, guyyaa eeggataa jira malee. Kanaafuu gamanumaan ergaa kana isin biraan ga'uun barbaade. Waan Caalaa Bultumee irraanfatamee akkasiin dhiifame yoo isin itti hin fakkaatin jechuudha. Hin irraanfatamne, ammallee ittuma jirama jechuudha hojiinsaa. Wanti duubatti deebi'amaa jiru hin jiru jechuudha. Kaayyoon keenya kaayyoo qabna, amma gaafa irra geenyutti nus ni bahanna jechuudha. Ganumaan gamanumaan immoo wanti dhaamuu barbaadu Funyeedhaaf ergaa gabaabaa dhaamuu barbaada jechuudha. Funyee yaa jaartittii aroogitii nana jechuudhaati. Caalaa Bultumee malee hin beektu. Caalaa Bultumee malee namni gara kee dhufee gaafiif deebisii waliin godhu hin jiru. Hin qabduu nama. Deemtee deemtee ati nama akkanaa ofitti fiddee yeroo baay'ee Caalaa Bultumee qofa fidda jechuudha yeroo baay'ee ati Funyee wallaahi. Funyee biraan naagaa ishee godhaati amma takkatu. Wanta tii aroogitii sanaa jechuudha, jaartii kanaan. Maal kun isin ofiifuu jechuudha, takkamtuu wayii bakka warreenii malee dhaabbattu siluma Caalaa Bultumee jechuudha. Fayyumti siyyuu bakka warreenii malee bakka dhiiraa dhaabbattee hin deemu Caalaa Bultumee jechuudha. Aslan aslan warreen saree gadhee bakka warreenii, bakka dhadhaa malee takkaa illee bakka dhiiraa dhaabbattee beekti isiin. Guyyaa tokko yoo konsartii cimaa irratti mul'atte immoo. Kanaafuu Funyee jechuudha. Si artistoonni si bira dhufanii gaafiif deebii godhan Caalaa Bultumee malee jiranu, Caalaa Bultumee malee jirtu. በጣም ያሳዝናል። በእውነት ያሳዝናል። Kanaafuu Funyee wanta ittiin wasa kana na har'aa booda Caalaa Bultumee ati gaafiif deebii dhuftee gootee jechuudha. Isaan saniyyuu immoo maqaa Jimmaatti buusifte jechuudha. Kan na gubee maqaa Jimmaa kaaftee yerootti dubbachiiftu Caalaa Bultumee wajjin kana kan nutti dhaga'ame jechuudha nuti. Madaa keenyatti nu hin bu'inaa. Turtanii turtanii madaa keenya nu tuqinaa. Yeroon isin akka gandummaatiin akka walitti siqxaniin waan walii falmitanuufi, nuti immoo dhugaa keenyaaf gubanne waan ta'eef, dhugaa keenyaaf bahataa jirra waan ta'eedhaaf, hin hafu dubbiin kun, gara fuulduraattis hin hafu, gara yoomuyyuu hin hafu jechuudha. Yoomuyyuu waan hafuu miti jechuudha. Haqa keenya ni deeffanna, haqa keenya ni deeffanna insha Allah. Amma irra geenyutti garuu wanta ittiin Funyeen kun immoo jechuudha. Wanta ittiin salamtuun kun jechuudha. Yeroo baay'ee bakka Caalaa Bultumee qofa kan isii hojii qabu miti. Caalaa Bultumee kadhattuu haadha keetii, ilmoo kadhattuu. Diqaalaa. Kadhattuu miti funyee hudduu jala fiiddee achi waan raabdee bulte malee waan nyaattee bultu hin qabdu jechuudha. Waan ilmoo diqaalaa engadda ji'a lamatti dhalate waan guddiftuun hin qabdu jechuudha. Kanaafiyyuu funyee jala hudduu jala sixxee jechuudha. Saniyyuu immoo maqaa Jimmaa kaaftee dubbatti. Kana kan nu gube nuti. Bakka. Saniyyuu maqaa Jimmaa kaaftee uffata kana kan hin bite eenyuun Abbaa Jifaartu bite kan jedhu jechuudha. Viidiyoo sana yoo daawwattanii laatteef jechuudha. Maqaa Jimmaa tuquu iyyeellaatu hin saalfattuu yaa ibnal kalbi yaa akhi. Yaa wasak. Oromummaan Oromummaan jechuun karaa dhugaa irratti wal gargaaruu dhiisudha. Kan nama yakka dalage tokko yakka yakka cimaa kana akkanatti dalagee osoo namni wal ajjeesaa namni akkamitti nama gurgurata ajjeechaan lama jechuudha. Ajjeechaan bakka lamatti baha. Kun ajjeechaa yoomuu nama keessaa hin baanedha jechuudha. Ajjeechaa baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Baay'ee nama saalfachiisudha jechuudha. Wanti Caalaa Bultumee nurratti raawwate gamanumaan of keessatti qabattanii jechuudha. Jawaar Mahammadis ta'ee jechuudha. Jawaar Mahammadis wanti kun gaafatamee ture. Yeroo Jimmaan dhaqu gaafatamee ture. Irra jirra itti jirra jedha yeroo hunda jechuudha. Akkanumaan wal gargaaruun faayidaa hin qabu jechuudha. Qabsoon keessan hudduun mataan abbaan isaa gada garagalu jechuudha. Qabsoo keessan dantaa hin qabnu jechuudha. Dhugaa irratti yoo hin taane. Karaa sobaatiin fakkeessuudhaan maasmassaliidhaan faayidaa hin qabdu jechuudha wallaahi qabsoon. Dhugaa jirtu baasaatii sana booda Oromoon bilisoomteetti jechuun illee hin ta'a jechuudha. Malee immoo sobaan hin hafe sobaan wal mootii ol taasisuun sobaan fakkeessuun kun hin ta'u. Caalaa Bultumee galma barkumee wanti ishiin ol galuu iddeef maayini. Guyyaa gaafa Jawaar dhufus guyyaa duraanii jechuudha. Guyyaa tokkittiidhaaf isiyyuu jechuudha. Hudduu jalaa jala fiiddee kadhatteetu guyyaa tokkittii ol galte jechuudha bara barkumee sanatti jechuudha. Maaliif warri beeku hin beeka yakka ati dalagdee dhufte gocha sukkaneessaa ati dalagdee dhufte warri si beekan waan ta'eef bakka koonsartii bakka ilmoo namaatti si waaman jechuudha. Qeerroon lafee haadha keetii kukkutee lafa si kaa'a jechuudha. Kanaafuu mee guyyaa tokkoof gara sabbataa kanatti ol bahi gara gara walqixxee kanatti mee ol bahi ati dhiiraati ati goota miti mee guyyaa tokkoof ol bahi ati. Mana keessa dhokattee akka warreenii taa'uun kee faayidaa hin qabdu jechuudha. Gurbaa diqaalaa guddifta mana kee teesse jechuudha. Takkaa yoom gadi baatee bakka namaa dhaqxee beektaa ati mee. Ati fakkeenyaaf Oromoodha ati goota miti ati goota yoo jenne mee ol bahi mee. Mee mana keessaa gadi bahi. Hin dhokatin bahi hin barbaada maal jirta. Si jala jirama si jala deemamaa jira. Hin haftu jechuudha. Dhiigni kee akka dhangalaaftetti akka ilmoo obboleessa keenya dhiiga dhangalaaftee haftetti jechuudha. Haadhattii akka garaa gubdetti akka abbaa garaa gubdetti haaliif Oromoowwan akka maqaa gubdetti jechuudha. Hin hafu jechuudha. Gochi ati dalagde kun hin hafu jechuudha. Guyyaa eeggatti malee wallaahi. Yoo nuti otoo si biran gahin ta'e qeerroo otoo si biran gahin ta'e rabbiin nu sin dhiisu jechuudha. Gocha akkasii hojjettee kaate ati har'a saniyyuu maqaa Abbaa Jifaar kaaftee dubbatta yeellaatu yaa ibnal kalbi yaa akhi. Yeroon akkana jedhu jechuudha. Ijoollee shawaa kan na daawwachaa jirtanu isin dhugaa jaallattu yoo taatan dhugaan isinitti tola yoo ta'e nama dhugaa yoo taatan kun Caalaa Bultumee bakka hin bu'u jechuudha. Caalaa Bultumee shawaa bakka hin bu'u. Ijoollee shawaa baay'ee beekna nuti. Waliinis jiraataa jirra. Ijoollee shawaa waliin. Waliinis nyaataa jirra, waliinis bulaa jirra nuti jechuudha. Garuu Caalaa Bultumee kun marziin summiin Oromoo summiin Oromoo gantuun sareen obboleessa sii achitti gurgurattee dhuftee Oromoodha ofiin jettee har'a ati funyee biratti mul'achuun kee waan guddaadha. Funyee qofa nu daffarsiisaa jirti jechuudha. OBS OBS takka gurbaa kana gaafiif deebiidhaa dhiyeessee beekaa? OBS dhiyeessee beeka? OMN dhiyeessee beeka? Hin beeka gaa. Hojii isaa beeka. Gantuu saree akkasiin taate beekaniiti. Hin dhiyeessanii jechuudha warri sun. Kan dhiyeessu eenyuun funyee qofa. Raafuu. Jaartiin bara fixatte booliin addaate jaartii booliin addaate yaari. Sumatu waamee bakka gargaraa ganama funyee saniyyuu maqaa jimmaatti nuun bu'in. Inshaallah hudduu kee jalaa fiigus achitti affeerradhus maqaa jimmaa dhahuu har'a booda sirraa haa dhaabbatu. Nurraa dhaabbadhu kana. Seenaa Abbaa Jifaar kaaftee uffata kana Abbaa Jifaartu bitan minaamin minaamin kan jedhu dhagayeera jechuudha viidiyoocha keessa seene. Kanaafuu madaa keenyatti hin bu'in madaa qabna nuti. Hin irraanfanne waan nuti irraanfanne hin seenaa. Ammallee ittuma jirama jechuudha. Caalaa Bultumee yeroo xiqqoon booddee innis Ixifii ixifii Maammad Said sanaan Rabbiin isaaf haa dhiisu jechuudha. Ixifii isaatiin akka inni ajjeefamu ixifii isaatiin akka inni ajjeefamu taa'aa ilaalaa jechuudha. Teenya ilaalla yoo Rabbiin idimee achi nu ga'e umurii nu dheere- isin dheeressa jechuudha. Isinis teessanii ilaaltu jechuudha. Kun waan hafuu miti. Yoo ofii keenyaa duune yoo ofii keenyaa duute kan biraatu itti fufa jechuudha. Obboleessa kootu itti fufa jechuudha. Maaliif? Akkanatti bilisummaa keessan hin barbaannu. Bakka. Annis maammaam. Bilisummaa sobaa an anfalligim. Dhuga, dursa dhugaa ifa nuu baasa. Dhugaa jirtu ifa nuu baasa. Maaliif awwaaltuma? Gandummaadhaan, biyyoomaan, eh? Maaliif awwaaltu? Bar obboleessa kee du'a akkanatti. Bar obboleettii kee akkanatti du'a. Har'a falmuun kee, har'a dhoskuun kee. Eh? Akkanatti jechuudha osoo obboleessa kee tokko yookaan immoo obboleettii kee tokko akkanatti qaleenaan argite jechuudha. Eh? Madaan qubaa abbaa guba kan jedhanu kanaafuu akkana silaa hin qalladani jechuudha silaa hundumti keessanuu. Maaliif bakka buutee osoo waan bakka buutee fakkeenyaaf yeroo namni waa tokko dubbatu osoo anaatii yoo laata kan jedhu sana osoo anaatii yoo laata osoo obboleessa kiyya ta'e yoo laata jedhi yaadi meme. Yaadi yoo ilma namaa taate yoo ilma dhugaa taate ati mee yaadi. Na arrabsuun faayidaa hin qabu jechuudha. Na jala deemtanii amma fakkeenyaaf warri na arrabsaa jirtan kun na arrabsuun faayidaa hin qabu. Yaada quusaa tokko lafa naa kaa'i. Osoo anaatii akkam laata? እኔ ቢሆን እንዴት ነኝ? ወንድሜ እንደዛ ቢገደል እንዴት ነው? እሺ ሀዲፍ ነው። waa biraa dhiisaa. Waa biraa dhiisaa. Na arrabsitus qabsoon qabsoodha. Qabsoon itti fufa qabsaa'aan ni kufa jedhama. Akkas jedhama miti ree? Dubbiin dubbiidhuma sana jechuudha. Bakka ammallee ammallee hin qulqulloofne Oromoo keessa. Jirti kan nu nyaattu jechuudha. Jirti ammallee. Sanaafuu warra nu nyaattu sana nutis ni nyaanna jechuudha inshaallah. Inshaallah. Nuti yoo dhiifne illee Rabbiin illee san dhiisu jechuudha gurbaa diqaalaa kana. Sheer godhi warri na ilaalaa jirtanu. Sheer godhi zimmi itti na ilaalanii. Sheer naa godhi. Yookaan dhumi na jalaa bismillaahi rabbi sina fixu. Dhuma na jalaa. Namni yeroo waa tokko waa dubbatu zimmi jedhee zimmi jedhee waan hin taane dubbattu siluma fayyaan keetu rikkaashota jechuudha. Yaa ibnal tuktuk yaa akhi. Kussu ummakum zaatu yaa akhi. Warri dhugaa awwaaltanii sobaaf falmaa jirtan warri sobaaf na arrabsaa jirtan ajalatti jechuudha. Kussu ummakum zaatu yaa akhi. Naala abuukum. Kanuma jechuudha. Maaliif yookiin immoo wanta isinii dhaamu maayini. Mana keessan keessa haa ga'u. Kanuma baqa. Wanti isinii dhaamu mana keessan keessa Rabbiin isiniif haa kaa'u. Waan nurra gahe waan obboleessa keenya irraan gahame sana Rabbiin isinirraan obboleessa keessan yookiin aalii keerra aalii keerraan gahe Rabbiin si haa agarsiisu. Akka inni nama gubu gaafas argita jechuudha. Akka inni nama gubu gaafas argita jechuudha. Nutis qeerroon Jimmaa ammallee ittuma jirra. Qabsoon keenya ittuma fufa ammallee. Caalaa Bultumee guyyaa isin gadi baatu eeggataa jirra jechuudha. Guyyaa isin gadi baatu eeggatamaa jira jechuudha. Malee akkanatti hafne irraanfanne hin seenaa. Kun waan irraanfatamu miti jechuudha. Kun waan irraanfatamu miti jechuudha. Ilmi namaa akkanatti hin ajjeefamu. Ilmi namaa akka kanatti saree taayifame akkanatti dhiigni isaa hin dhangalaafamu wallaahi laasu. Dhugaa irratti yoo duunes dhugaa irratti yoo qalamnes duddubbatti hin deebinu. Bakka. Qeerroon Jimmaa akkuma itti jirtanutti jechuudha. Warri gurmooftanii caalaa bultumee qabdanii jirtanu isin beekna waan ta'ees nutis isin beekna. Isin bukkee jirra. Caalaa bultumee hamma billiitiin isaanuu bahutti bakka saditti bakka afur shanitti jechuudha. Gaafas malee hin haftu jechuudha. Qabsoon gaafas bakka geesse jechuudha. Malee akkanatti yaa ibnal kalb naala abuukum zaatu warri asirratti koomantii irra fiidde jechuudha. Caalaan biyya kee ta'eef hin falminiif yaa kalb yemee mataa qabaadhu nama barate tokko ta'e mahayyimulla mahayyimii haadha keeti mahayyimii warri hin baranne siluma akkanuma jechuudha. Yaal tamaaree hizb geejjaa gogaa haadha rawu kun utoo beekte kun osoo beekte anas otoo ta'e akka milaata obboleessi kiyya irra osoo ga'e an akka milaata jettee ofirra geessa jechuudha. Yookaan immoo sumarra gahennaan si agarsiisa jechuudha. Naala abuukum zaatu warri koomantii irratti dhufte dhufte waan ta'e darbataa jirtu jechuudha. Qafoo qafoo akka keetiiti jechuudha caalaa bultume. Diqaalaa guddisaa jirti jechuudha amma diqaalaa kadhattuu kadhattuu ilmoo kadhattuu. Qabsaa qabsaadha caalaan bultume qabsaa Oromoof jecha miti. Gaafa inni si gurgure sirra gaheyyuu hamma sir argite jechuudha. Jaartii booliin addaa ta'e fuutee jechuudha. Jaartii ulfa jechuudha ofii isiitii dheengadda. Gurbattiin kun ammallee inuma argina jechuudha. Ammallee hojiin kee hinuma kaffalama jechuudha caalaa bultume. Akkamitti ati ji'a lamatti South Africa dhaa galte akkamitti ulfoofte yeroo kam ulfoofsite yeroo kam garaatti baattee mucaan yeroo kam ta'e ilmoo taate sila mucaan. Ganaa ammallee sirratti dalagama jechuudha. Ammas qalii deemi bor qalii deemi ammas qaaltitti qalti qaltee deemtu ni beekna jechuudha kun. Kanaafuu mee akka namaa guyyaa tokkoof guyyaa tokkoof mee ol bahi mee gara sabbataa kana deemme gara walisoo kana keessa ol bahi mee. Yaa kus ummu kanaafuu jechuudha ijoollee shawaa dhaamsa tokko isin dhaamuu barbaada jechuudha. Ijoollee shawaa dhaamsiin gabaabaa isin dhaamuu barbaadu maa inni nu tuqxee kana tuqxe kan jedhu irraa yaadaa mee yaadaa bakka kiyya bu'aati bakka Naayimaar bu'iiti mee osoo ana ta'ee osoo Naayimaar kun ana ta'e akkam na gubalaata jedhiiti mee bakka kiyya bu'iiti sana booda natti faradda jechuudha. Waan hin taane arrabsuun faayidaa hin qabu. Arrabni fuulduratti na cimsa malee duubatti nan deebisu waan ta'eedhaaf. Garuu immoo yooti yaada guddaa yaada yaada quubsaa tokko naaf barreessiten si kabajee sirraa fudhadha yaada kee illee jechuudha. Malee siluma arraba bartan jechuudha. Gadhee haadha keetii maal haadha keetii waan akkasii bartan jechuudha. Ilmaan rikkaashotaa warra akkasii jettan hojjaa jedheemtanii. Kanaafuu anama fakkeenyaaf fudhu Muktaar Muktaar Kadir jechuudha. Inni kan isin beektan jechuudha. Kan Oromiyaa bulchaa ture jechuudha. Sun yakka Oromoo irratti dalagee jira. Waan inni Oromootti godhe ni beekna waan ta'eedhaaf yeroo uummanni arrabsu, yeroo uummanni biyya biraa arrabsu, ganda biraa arrabsu an falmeefii hin beeku jechuudha. Dhugaa irratti hin falmuuf. Maaliif nama ajaa hin falmu biyya kooti miti yoo inni obboleessa kiyya ta'e hin falmuuf jechuudha. Bakka waan gaarii dalage taanaan waan gaarii hin dalagne taanaan qeeqamuun arraffamuun wushaa saree hidhamuun isaayyuu rakkoo hin qabu jechuudha. Maaliif ummata miidhee jira kan ummata Oromoo miidhee jira. Kanaafuu caalaa bultumees immoo biyya keenya jettanii jechuudha. Afuuffaa kee afuuftu achi aja deemte imnal tokko su'ummak zaatu yaa kinaala abuuki yaa. Dhugaadhaan maaliif hin deemne isin? Addunyaa kana irra xaragamuun kee hin oolu waan ta'eedhaaf dhugaadha reemi dhugaa si fayyaddi waan taateedhaaf. Gantuu gantuu gurbaa gantuu ani ijoollee shawaa nan jaalladha ijoollee shawaa baay'een kabaja garuu gurbaa kana qofan jibbe akka gantuu kana jechuudha ni ganamta yeroo xiqqoon boodaatis ni ganamta jechuudha akkuma gante akkuma obboleessa kee kaatti cirtee gatte birriif jecha jechuudha garaa keef jecha wanta itti ruurrii nana jechuudha hin haftu jechuudha ati. ይከፈልልሃል በእያንዳንድ በቃ ይሄ የማይቀር ነገር ነው። ግን caalaa goota keenya caalaa goota keenya caalaan hudduu kee hasaluu yaa kee caalaa warra jira deemtee jechuudha. Caalaa kee kunoo kaa diqaalaa guddisaa jira birrii ergaa fi gargaaraa birrii ergaa jajjabaa jajjabeessaa maaliif diqaalaa guddisaa jira diqaalaan akkamitti ji'a lamatti ilmi namaa dhalataa jira. Hoo Kanaafuu diqaalaa dubbisaa jira. Jaartii wajjin jiraataa jira. Jaartii saphiin addaa ta'e wajjin jiraataa jira jechuudha caalaa bultume. Kanaafuu inni goota silaa ilmoo namaa fuudha malee jaartii kanaan fuudhe jechuudha. Silaa akkana waan akkanaa fuudhee wajjin jiraatee diqaalaa ulfooftuu ulfoo ulfa bakkeedhaa fiddee dhufte tokko fuudhee wajjin jiraatu jechuudha ilmoon nama. Maaliif gantuun hinuma ganamti waan ta'eedhaaf iyyuu bakkuma hin taanetti mul'atti jechuudha bakka gaarii bakka ilmoo namaatti mul'attu. Takka OMN waamee intarvii godhee beekaa gurbaan kun goota oo goota Isin goota jettu miti? Artistii beekamaa goota keessani miti kun. Goosa eegga ta'e maaliif OBN kun waamee OBS kun waamee caalaa bultumee ati goota maaliif hin jenneerree? Ha? Maaliif hin jedhin? Kussoo ammaa Caalaa Bultumee hin argitu jechuudha yeroo xiqqoon booddee ana ana waadaa isinii galee an an kun qallina koo ilaalin jechuudha qallanna qalloo dhiiran seetu yani haa kanaafuu gamanumaan warra caalaa bultumee ittanii jirtanu waan hin taane darbataa jirtanu Naala abuu kumzaatu yaa nuti bootaa isin hin qabnu jechuudha. Dhugaa keenya irratti falmanna malee. Dhugaa keenya irratti falmanna. Dhugaa keenya irratti falmanna. Dhugaa keenya irratti duuna waan ta'eedhaaf. Ammallee numa qabsoomna jechuudha. Caalaa Bultumee amma siin kushiinaa keessaa gadi baatutti, amma siin diqaalaa guddisuu keessaa gadi baatee jechuudha jechuudha hin hafu. Ee የማይቀር ነገር ነው በቃ። Wanti qabame tokko duubatti hin deebi'amu. Qeerroon Jimmaas akkuma sana eeggataa jira. Fucha eeggataa jira. Guyyaa argatutti hundinuuyyuu gadi bahee himateeras. Jawaariinis gaameras. Nama beekaan gaameras. Wanti kun shaffanamee hafuunsaa yoomuyyuu hin jiru jechuudha. Dhugaan jirtu kanumaadha. Akka share naa gootanii ergaa kana naa geessan barbaada. Arrabni waa tokko sitti himuu barbaada. Arrabni isin na arrabsitan fuulduratti itti na cimsa malee duubatti hin deebi'u jechuudha. Duubatti hin deebinu. Itti na cimsa jechuudha kun. Yaada quubsaa tokko asirratti as kaa'e jechuudha. Yaa ilmaan rikkaashotaa warra asirratti waan hin taane dubbataa jirtu jechuudha. Ilmaan rikkaashotaa. Rikkaashoot diqaalaa. Akkamitti dhugaan tokko sin gubne? Akkamitti madaan kee sin gubne? Yoo dhiiga kee ta'e, yoo Oromummaa ta'e, maaliif dhugaan dhokata? Maaliif dhoskama? Maaliif shaffanama? Maaliif irra bu'a? Kanaafuu dhugaan bahuun si hin oolu jechuudha. Zabanni kun zabana dhugaan addunyaa irratti kaffalamaa jiru jechuudha. Dhugaan jirtu kanumaadha. Kanaafuu har'a isin falmitanus, arrabsitanus, na arrabsitanus, waan barbaadnu jettanus, I don't care. Bootaa tokko illee isiniif hin qabnu jechuudha nuti. Kanaafuu qaayidaa Jimmaa nama hin tuqanu, namni jala tuqnaan duubatti hin deebi'amu jechuudha. Kamirrattuu jechuudha. Tuqamuu hin jaallattu. Ijoolleen keenya tuqamuu hin jaallattu. Akkanatti immoo jechuudha. Caalaa Bultumee waan kana godhee ka'ee Oromiyaa keessa jiraataan wama hin yaadamneedha jechuudha. Wama hin yaadamneedha kun. Naala abuu kagayaa Caalaa Bultumee funyee kun summi yaa funye jaartii haadha keetii ati jechuudha. Isa qofa beekta jechuudha. Artistii biraa waami. Si ciicatu si bira maal dhufu sila bakka kee bakka ati waamtu waamicha keeti. Kaafteeriyaa kee nagaladhuu jiraadhu ati. Caalaa Bultumee immoo achi si bira oolamti. Qodaa sii dhiqaa oolamti. Kanaafuu isuma waami waamiti interview godhi, bakka nama biraan beektu jechuudha. Share godhi, share godhi, zimmeedhiiti. Yaada dabalataatiin walitti deebina, gamanumaan nagaan koo isin bira naaf haga'u jecha nagaa na oolaa.